Darsii 318 isiin suuraa Qasas aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 28tti deemti. Juuza diiddammeeyso'oo. الله على ما نقول وكيل. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun Suuratul Qasas je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 52, 53, 54, 55 malee isiin ta Madiina'aati. Ammallee aayata 85 malee isiin bakka Juhfaa je'amtutti buute. Odoo nabi Muhammad Madiina'atti godaanu'uuf deemuu takkaa yaa'anuu. Tanaaf jecha isiin ta Makkaati hin je'amtu, akkuma ta Madiina'aati hin je'amne. Aayaanni isi'ii walii galatti 88. Isiin eega suuratun Namliitii buute. Lakkooysi isi'ii 28. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Xoosiin miim. Xoosiin miim ma'naa jecha kanaa Rabbumaatu beeka. Haa namni garilleen Xoosiin miim jechuun maqaa Rabbiiti je'ulle'e. Tilka aayaanni suuraa tanaa tun aayaatul kitaabil mubiin. Aayata kitaaba Qur'aanarraayi, Qur'aana haqa ibsu. Natluu calayka, siif addeessina, sirratti qaraana, min naba'i Muusaa wa Fir'awn, oduu Muusa'aa fi Fir'awnarraa, bilhaq, dubbii dhuga'aa dhuga'aan siif odeessina, liqawmin yu'minuun, warra dubbii Rabbii dhugo'oomsuf. Inna Fir'awna calaa fil ard, Fir'awna biyya Misraa keessatti if guddise, if dhaade, waja'ala ahlahaa shiya'a, warra biyya Misraa akka isa gabbaran godhee addaan qoqqoode. Yastadcifu xaa'ifatan minhum, inni garii isaanii laaffiseeti cunqursa, kan akka gosa Israa'iil. Yudhabbihu abnaa'ahum, ilmaan dhiiraa kan isaanii dhalatu hunda fixee zamana garii keessa, wayastahyii nisaa'ahum, dhalaa isaanii lakkifata akka isaan khaddamtuuf. Maalif gosa Israa'iilitu biyya Shaam Madyanirraa zamana nabi Yuusufirraa qabdee Misratti galtee heddommaatanii warra Misraa miidhu'utti ka'an. Ammas warri raaga laalu wanni mootii Misraatin je'e, gosa Israa'iil keessaa namni mootummaan tee harka isarratti dhumtu takkaa baddu dhalataa ifirraa eegi je'aniin. Tanaaf Fir'awna dhalaa dhiisee dhiira dhalattu hunda ajjeesa. Innahu kaana minal mufsidiin, inni nama nama ajjeesu'uu fi waan biralle'een lafa balleessu. Duuba Rabbiin akki je'e: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض, wanni nuti feenu warra addunyaa irratti miidhame san badhaafnee tola isaanii oollee rakkoo isaan keessa jiranirraa isaan baafnee, ونجعلهم أئمة, imaamman warra namni diin keessatti jala deemu isaan goone, ونجعلهم الوارثين, ammallee warra mootummaa Fir'aawnaa dhaalu isaan goone, ونمكن لهم في الأرض, Shaami fi Misra isaan moosifnee, ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم. Fir'aawna fi Haamaani fi ashkara isaan lamaanii garsiisuu feena orma Israa'iilirraa maa kaanuu yaxzaruun waan isaan sodaatuu turan ilma isaan mootummaa teenyatu harka isarratti badaa sodaatanii akka inni hin argamneef dhiira lafarraa fixan san manuma Fir'aawnaa keessatti harka isarratti guddifnee itti kaafnee lafarraa isaan fin'ee. Wa'awhaynaa ilaa ummi Muusaa haadha Muusa'aa beeysifnee jirra manaaman takkaa qalbii isi'ii itti kaasu'uun takkaa malaayikaa itti ergu'uun odoo nabiyyii tayullee baatte akkuma malaayikan Mariyam dubbiftetti malaayikan nama nabiyyii hin tayinirratti bu'uun dhoowwamuun yoo shari'aadhan itti bu'e ammoo shari'aa malee dubbisuun hedduu argamee jira akka qissaa gurbaa haadhaaf tolee tan suuraa Baqara'aa keessatti garre. Haadha Muusa'aa maqaan isi'ii Yuuhaaniz. Muusan ilmaan Fir'aawna ajjeesu'uuf halkanii guyyaa dubartii ulfaa maratti nama godhee eegurraayi haa tayuu dhaloota isaa obboleettii isaa malee namni biraa hin beeyne. Duuba Rabbiin haadha isaatin akki je'e an ardiciihi ilma keessan hoosisii fa'idhaa khifti calayhi yoo Fir'aawna ni ajjeesaa sodaatte fa'alqiihi fil yammi laga Niil yookaa mormor abbayyatti darbi walaa takhaafii bishaantu nyaataa hin sodaatin walaa taxzanii if biraa isa dhabu'uufis hin yaaddayin innaa raadduuhu ilayki nuti isa siif deebifnaa wajaaciluuhu min almursaliin anbiyaa warra ergamerraa isa goonaa. Rabbiin aayata tana keessatti waa lamatti haadha Muusa'aa ajaje sun hoosisu'uu fi baharitti darbu'uu waa lamarraa isii dhoowwe sun sodaatu'uu fi rifatu'u waa lamaan isii gammachiise sun ilma isi'ii isi'ii deebisu'uu fi ergamaa Rabbii isa godhu'u. Duuba baatii sadii isa hoosifteeti ni ajjeesanii sodaattee sanduuqa keessa keessee akka bishaan ittiin seenne gootee itti qadaaddee halkan keessa laga Niil kan Abbayya jennuunitti darbitee faltaqaxahu aalu Fir'awn. Duuba ashkarri Fir'aawnaa ganama sanduuqa bishaan deemun arganii dooni'iin itti ori'anii qabanii fuudhanii Fir'aawna dura kaayanii sanduuqni banamee Muusan keessaa baafame. Isaa abba gudduu isarraa aanan bayeefii hodhu. Liyakuuna lahum aduwwaa wanni Rabbiin isaan fuusiseef akka booda keessa gurbaan isaan guddisan diina isaanitti tayuufi waxazanaa akka waan isaan rifachiisu isaanii tayuufi akka if eegun waan Rabbiin dalaguu fedhe jalaa naman baaftuu beekaniifi wanni isaan fuudhaniif akka jaartin jette haa nuu tolu'uufi haa tayuu Rabbiin nama isaanin lolu godhe isaan Ilma godhatu'uuf guddisan malee haa diina nutti tayuufii miti. Haa tayuu Rabbiin nama isaan harka isarratti dhuman godhe. Inna Fir'awna wa Haamaana wa junuudahumaa, Fir'awna fi waziirri yookaa qondaalli isaa Haamaani fi ammallee ashkarri isaan lamaanii kaanuu khaaxi'iin, warra dilaaye. Tanaaf harka nama isaan guddifataniitin dhuman. Waqaalat imra'atu Fir'awn, jaartin Fir'awnaa Aasiyaan intalti Muzaaxim, akka je'anitti isiin intala nabiyyi'iiti, gosa Muusa'aati, isiin nama dhaluu miti. Wanni Fir'awnan jette: qurratu caynin lii walaka, gurbaan kun waan ijji tiyyaa fi tee itti dhaabbattu nuu taya. Laa taqtuluuhu, gurbaa kana hin ajjeesinii, naa kenni jetteen. Inni ajjeesu'uu kaanan akkas jetteen: casaa an yanfa'anaa, gurbaan kun nu fayyaduu isaati khajeellaa, hin ajjeesinaa, aw nattakhidahu waladaa, takkaayuu ilma godhanna, ilma dhiiraa hin qabnuu. Duuba waan jaartin jette san eehamaniifi ajjeesuu dhiisan. Waan aadan mootota Misraa waan dhalaan je'e yookaa barbaade eehamuu taatef jecha. Wahum laa yash'uruun, isaanii waan gurbaa kanaa wajji tayu'uu taa'an hin beeyne. Wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa faarigaa, ammoo haati Muusa'aa Fir'awna ilma isi'ii fuudhee harkaa qabaa dhageenyan onneen isi'ii waan hundarraa qullaa taate, yaada ilma isi'ii malee waan biraa dhiifte. In kaadat latubdii bihi, yaanni isaa itti jabaatuu keessa, way yaa ilma kiyya jettee iyyitee boochee mul'isuu geesse. Lawlaa an rabaxnaa calaa qalbihaa, odoo obsa kennineefii qalbii isi'ii qabbaneessuu baanne. Haa tayuu qalbii isi'iiti qabbaneessine, litakuuna min almu'miniin, akka warra baallama Rabbii dhugo oomsurraa taatuf. Maalif Rabbiin ilma kee siifan deebisaa, hin yaaddawin je'eenii, san yaadattee obsitee naaf deebi'aa abdattee. Waqaalat liukhtihi, obboleettii isaa Mariyamiin akki jette: qussiihi, mee deemi obboleessa kee Muusaa faana dhayi, oduu isaa naa bari jetteen. Fabasurat bihi, duuba Muusaa warra Fir'aawnaa jiru an junubin, fago'orraa laaltee garte. Wahum laa yash'uruun, isaanii isiin obboleettii Muusa'aatii hin beeyne, kan akka isiin haala Muusa'aa eeydu quban qabne. Dhoysa'aan gaaddee gartee waan inni keessa jiru barte. Waharramnaa calayhi almaraadi'a, Muusaa harma dhalaa tokkolle'ee hodhuu isa dhoowwine, min qablu, odoo isa haadhaf hin deebisin dura. Guyyaa fuudhanirraa hoosiftuu meeqaatam fidaniifi, haa tayuu dideeti hanga guyyaa saddeetii taa'e, hanga akkaan rakkataniif takkatti. Faqaalat, duuba obboleettin isaa Isaanii akkasitti rakkateen san garraan akki jetteen hal adullukum calaa ahli beytin warra tokkotti isin qajeelchuu yakfuluunahu lakum warra gurbaa kana isinii guddisu hoosisu'uu fi waan biran le'een wahum lahu naasixuun isaan gurbaa kana isiniif jabeessanii isaan biratti hin godda'amuu isaan waan mootin fedhu hundaan dhaabbatanii jetteen duuba akkasitti deemii fidi je'aniini haadha Muusa'aa fidde haati Muusa'aa hoggaa dhuftu ilmi isi'ii Fir'aawna harka jiraa waan hodhu barbaadaf hidhii sosossoosaa Fir'aawna gurbaa itti kenne kenninaan ni hodhe kan san dura harma tokkollee dide hoggaasan Fir'aawna shakkee maal gurbaa kanaa taata je'een jennaan an hafuurri kiyya gaari'ii joollumti takkalleen harma kiyya hin diddu jetteen akkasitti fuutee mana isi itti hoosisuu isi'ii eehamanii fuutee mana isi itti galfattee qallaba hoosisuu kanarratti fudhattee namni fira Fir'aawnaa ta'e hundi faaya fi waan gaarii takka waan gaggaarii maraan gumaata isi itti dhufa waan isiin ilma Fir'aawnaa guddiftuuf wanni Fir'aawna fi warri isaa wajji jiru yaadu Muusaa kana bishaantu biyya biraatii fide inni ilmaan Israa'iilirraayii miti jechu tanaaf itti kennan faradadnaahu ilaa ummihi duuba ilma isi'ii akka siif deebifna jennee baallama isi'iif seennetti isi'ii deebifne kay taqarra caynuhaa akka ijji isi'ii argaa isaatiin gammaddu walaa taxzana akka sababaa saniin yaanni irraa deemu ولتعلم أن وعد الله حق أما اللي أكبا لمن ربي كان سيف ديبسا هن صداتني بحرت درب جئين حق أتيون إثئي ملأتوف جتة ولكن أكثرهم لا يعلمون هاتيو إرهدون نما بالم ربين سيفا deebisa je'ee haadhaa seene san hin beeku duuba Muusan haadha bira hanga guuftutti taa'ee eegasii Fir'aawnaf deebiftee mana isatti guddate waan Fir'aawna nyaatu nyaatee waan inni yaabbatu yaabbatee ولما بلغ أشده دوب هقا موسى قدته واترقيو أمتا يوكا برا صدوم يوكا صدومي سديقيو واستوى أيلين إسا قوتمتي بكقيو آتيناه حكما حكما دبيك أجيلتو إساف كنني وعلما ammallee beekumsa diina'aa isaaf kennine sun odoo nabiyyii hin tayini nabiyyummaa eegasii argate wakadhaalika akka Muusa'aaf waan gaarii kenninetti najzil muhsiniin warra lubbuu isaatiif tole hundaaf waan gaarii kennina ودخل المدينة gaaf tokko Muusaan mandara Misraa tokko seene على حين غفلة من أهلها waytii warri mandara sanii if dagatu sun waytii orra'aati kan namuu gaaddisa jalatti deebi'u Takkaa maghribaa fi ishaa'ii jiddu'u. Gandi sun Munfa je'ama, takkaa Qaahiruma tana. Fawajada fiihaa rajulayni yaqtatilaani, duuba mandara san keessatti nama lama kan wal lolu arge. Haadhaa min shiicatihi, kun gosa Muusa'aa banii Israa'iili, wahaadhaa min aduwwihi, kun gosa Fir'awnaa Qibxi. Fastaghaasahu alladhii min shiicatihi, duuba kan gosa isaa, gosa Muusa'aa sun, Muusa'arra dirmachuu takkaa isaa tumsuu barbaade, cala alladhii min aduwwihi, namicha gosa Fir'awnaa sanirratti isaa tumsuu irra barbaade. Kan gosa Fir'awnaa sun Fir'awnaf nyaata bilcheessaa, namicha gosa Muusa'aatiin qoraan ba'adhuu alawaadaa bakka itti waa bilcheessan geessi jennaanin didee, Muusa'aan narraa dhoowwi je'e. Jennaanin Muusan, dhiisi nama kana, karaa deeme haa deemu je'een. Jennaanin, atuu qoraan kana sirratti fe'uudhan yaada Muusa'aan je'e namichi Qibxi'ii kun. Fawakazahu Muusaa, hoggaasan Muusan aaree namicha gosa Fir'awnaa san dumucee, faqadaa alayhi, ajjeese. Haa tayuu ajjeesuu hin yaanne, takkaayuu hin hamille. Duuba Muusan jabeenya guddaa qabaa, fuudheti odoo namuu hin argin cirracha keessatti awwaalee. Qaala haadhaa min camali shayxaan, wanni je'e ajjeechan tun dalagaa shayxaanati, isaatu na aarsee kana na dalaysiise. Innahu aduw, shayxaanni xilaata yookaa nyaaba ilmaan aadamii, mudil, kan ilma namaa jallisu, mubiin, kan dirree baasee nama jallisu. Qaala Muusan dalagaa tanarraa hammaatee sheenayee akki je'e, akki je'ee Rabbi kadhate: Rabbi innii zalamtu nafsii, yaa Rabbi, an dalagaa tanaan if miidhe, faghfir lii, naaf araarami. Faghafara lahu, duuba Rabbiin isaaf araarame. Innahu huwa al-ghafuuru rahiim, Rabbiin kan namaaf araaramee rahmata namaaf godhu. Qaala rabbi bimaa an'amta calay, yaa Rabbii kiyya, waan ati naaf araaramtee na qananiifteef na tiysi. Falan akuuna dhahiiran lilmujrimiin, yoo ati na tiysite amma eegu kaafiraaf gurmuu hin tayuu, Fir'aawna wajjin dhaabbadhu. فأصبح في المدينة خائفا، duuba Muusan ganda san keessatti if sodaatee rakkate. Yataraqqabu, isaa waan gama namicha inni ajjeesee sanii itti dhufu eegu. فإذا الذي استنصره بالأمس، duuba isaa akkasitti jiru ammas namichi gosa Muusa'aa kan kalee dirmachuu isarra barbaadee sababaa saniin Muusan namicha gosa Fir'aawnaa ajjeesee awwaale, yastasrikuhu, ar'as nama gosa Fir'aawnaa kan biraatin wallolee Muusa'atti iyyate. Qaala lahu Muusaa, dirmachuu isarra barbaannan Muusan namicha gosa isaa saniin akki je'e: innaka lagawiyyun mubiin, namana ati jallina mul'ataa keessa jirta, ati nama rabshaa heddommaatu, kalee namaa wallolteeti natti iyyattee. Sii jecha nama ajjeese ar'as namaa wallolteeti tumsa barbaaddaa je'e. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما Duuba Muusan hoggaa namicha gosa isaatiin akkas je'ee haa tayuu dirmateefi namicha Fir'aawnaa kan isaan lamaaniif diinaa kan Muusa'aa fi namicha gosa isaatiif diinaa san dhaw'uuf ka'u qaala namichi gosa Muusa'aa kun waan Muusan isuma dhaw'uu deemu se'ee yaa Muusaa aturiidu an taqtulanii yaa Muusaa na ajjeesuu feetaa kamaa qatalta nafsan bil-ams akka kalee namicha Qibxii kan gosa Fir'aawnaa ajjeeftetti in turiidu illaa an takuuna jabbaaran fil ard ati waa ajjeesu'uun dachii balleessuu feeta malee wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin warra waa tolchu tayuu hin feetu je'een. Hoggaasan namichi gosa Fir'aawnaa kan isaan wal lolu'utti jiran namni namicha kalee ajjeefame kan namni ajjeese wallaalame ajjeese Muusaa tayuu hubannaan ce'ee Fir'aawnatti hime. Hoggaasan Fir'aawna ashkara isaa warra nama qalu Muusaa qabaa je'ee ajajee itti qajeelan. Qabanii qalu'uuf. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى tana jidduu namni islaamaa kan ilma adeera Fir'aawnaa ganda gama kaanii ce'aa karaa gabaaba'aan Muusa'atti dhufe qaala yaa Muusaa inna al-mala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk yaa Muusaa ummanni Fir'aawnaa sitti wal mariyataa si ajjeesu'uufi fakhruj innii laka min annaasixiin an sin gorsaa dafii ganda kanaa bay dubbii tiyya dhagayi an waan gaari insiif yaada je'een. Fakharaja minhaa khaa'ifa duuba Muusan ganda sanii baye isaa sodaatu yataraqqabu kan na dhaqqabanii ifirratti eegu kan na dhaqqabanii ifirratti eegu takkaa dirmachuun Rabbii isaaf dhufuu eeggatu. Qaala Rabbi najjinii min alqawmi alzaalimiin wanni je'ee Rabbi kadhate yaa Rabbii kiyya ummata Fir'aawnaa roorriftoota kana jalaa nagaya na baasi. ولما توجه تلقاء مدين نبي موسى هقا gara biyya Madyan biyya Shucaybii tan hanga amna guyyaa 8 Misrarraa fagaattu dhaqu'uuf karaa bu'u isaa karaa hin beyn kan galaa yookaa sinqii hin qabne baala mukaa malee kan waahila hin qabne deemu. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل والنجئ ونن ربي خير خجيل خراك أجيلا جد جريس بيسنت نجيس نكجيلت خرا سديت بيسنت نمجيس دوب إني كان جد أوت ديمي warri barbaada isaa jala ori'u karaa lamaan kaan deeman. Maaliif Rabbiin malaayikaa ergeeti karaa irra gaari'itti qajeelchee karaa barbaanni isan dhaqqabne deeme Hanga biyya san gayetti. Walammaa warada maa'a Madiyan, hoggaa biyya Madiyan dhaqee eela bitti sun irraa dhuydu gayu yookaa gaye, wajada calayhi ummatan min annaas, eela sanirratti nama hedduu arge, yas'uun, kanneen horii isaanitiif eela tooyanii obaasan. ووجد من دونهم امرأتين، أمس جرسا ملي dhalaa lama achitti arge. Tazuudaani, dhalaa lama kanneen re'ee isaanii bishaanirraa ittisan. Qaala maa khaxbukumaa, Muusan dhalaa lamaanin maali haalli keessan? Maalif re'ee teessan hin obaafannee bishaanirraa dhoowwitan je'een? Qaalataa laa nasqii hattaa yusdira arricaa jennaanin, nuti hanga tiisiteen biraa hundi obaafattee irraa deebitutti hin obaafannu, nuti nama nuu tooyu hin qabnu. Wa abuunaa shaykhun kabiir, abbaan keenya jaarsa dullachaa, akkaan dullachaa, nuu tooyuu hin dandayuu je'aniin. Fasaqaa lahumaa jennaanin ka'ee eela biraa kan dhagaa guddaa namni 10 malee, nama 10 malee ol fuudhuu hin dandeenyen qadaadame kophaa isaa irraa fuudhee obaase fi thumma tawallaa ila dhilli, eegasii deemee gaaddisa jala taa'ee ow'arraa isaa beela qabu. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، يا ربي خية خير متاتي هاتاتو تن أتنا بوفت يوكانا كنت أن اتنهاجم nyaata tayuu waan biraa tayuu xiqqaattuu guddattuu. Duuba dubri Shucayb dafanii oba'arraa deebinaan, ar'a maaltu argamee daftanii deebitan je'ee abbaan isaanii isaan gaafate. Gaafannaan dubbii Muusa'aa itti odeessan. Odeessinaan intala takka isaan lamaanirraa itti ergee yaam. Fajaa'atuhu ixdaahumaa, duuba isiin ergamte Muusa'atti dhuftee, tamshii cala istixyaa, isii saalfata'aa takkaa qaanfata'aa deemtu, harkoo wayaa isi'ii fuularra kaayattee. Qaalat inna abii yadcuuka, abbaan kiyya siyaama, liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waan ati re'ee nuu obaafteef si galatoonfatu'uuf jech jetteen. Duuba tole je'ee dura buutee wajji deeme. Odoo yaa'anuu qilleensi sarbaa isi irraa huccuu fuunan akka qaama isi'ii hin agarreef takkaa randa isi'ii gama duubatii laaluu jibbansaaf wanni isi'iin je'e, na duuba deemi, karaa na qajeelchi je'een Muusan. Akkasitti duubatti deebite hanga abbaa isi'itti dhufanitti. Falammaa jaa'ahu waqassa calayhi alqasas, duuba hoggaa abbaa isi'itti dhufee oduu isaa itti odeessu, qaala, abbaan isi'ii wanni Muusa'aan je'e Laa takhaf najawta min alqawmi alzaalimiin. Hin sodaatin, orma Fircawnaa warra nama cunqursu jalaa nagaya baate. Asitti miidhamtu, warri Misraa irree biyya teenya irratti hin qabanii. Qaalat ixdaahumaa, sanduuba dubra lamaanirraa takka akki jette, isiin guddo'oo takkaa xiqqo'oo: Yaa abati ista'jirhu, yaa abbaa kiyya, nama kana nuu qabi, haa mu'uyaan re'ee nuu eegu. Inna khayra man ista'jarta alqawiyyu, irra caalan, irra gaarin nama ati mu'uyaan dalaysiiftuu nama jabaa tayu'u, al'amiin, ammallee nama amanamaa tayu'u. Namni kun jabaa amanama'a jetteen. Jennaanin, jabaa tayuu maalin beeyte jennaanin, dhagaa namni 10 ol fuudhu kophaa isaa ol fuudhu. Amanamaa tayuu isaa maalin beeyte jennaanin, hogga'an yaamu'uu itti dhufe ijanarraa gaqqabate, hogga'an dura bu'ee deeme qilleensi huccuunarraa saayin'an na duukaa deemi naan je'e jetteen. Hoggaasan dubra isaa tokko itti heerumsiisuu kajeelee: Qaala innii uriidu an unkixaka ixda ibnatayya haatayn, akki je'een: an dubra kiyya lamaan kanarraa takka sii heerumsiisu fedha, calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, amata yookaa bara 8 re'ee naatiisu irratti. Fa'in atmamta 10, yoo bara 2 idaatee bara 10 naatiisite, famin cindika, amata lamaan san idaatee 10 naa guutun tola naa ooluu keetirraayi malee dirqama sirrattin godhu. Wamaa uriidu an ashuqqa calayk, an 10 guutu utti si dirqee si rakkisuu hin fedhu. Satajidunii in shaa'a Allahu min as-saalihiin, yoo Rabbi je'e warra tolaa baallama guuturraa tayuu kiyya nagartaa je'een. Qaala dhaalika baynii wa baynak, jennaan Muusan akki je'een: gaari'ii, wanni ati jette baallama naa fi si jidduu jiruu fudhe naa taye je'een. Ayyamal ajalayni qadaytu, yeroo lamaanirraa, bara 8 fi bara 10rraa kanin irraa raawu adheen baallamni guutamaa. Falaa cudwaana calay, yoon 8 irratti dhaabbadhe dilii yookaa cubbuu hin qabu, takkaa itti ida'ee 10 guutu'utti giddamee hin rakkifamu. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, Rabbiin waan naa fi ati irratti walii galle kanarratti ragaa takkaa wabiidha. Akkanatti nikaahni guutamee intala takka fuudhee abbaan isi'ii Nabi Shu'ayb. Ulee Nabi Aadam jannataa ifii wajji bu'een tan intalti isaa harkaa qabdu Muusa'atti kenni je'eenii itti kennite, akka bineensan re'erraa eeguuf. Ulee tana Aadamirraa hanga Shu'aybitti ambiyumaatu walirraa dhaala'aa dhufe hanga Muusan fudhatetti. Namni nabiyyii hin tayin yoo fuudhe ni nyaatti. Uleen tun mucjizaa nabi Muusan Fir'aawnattiin dhuferraa takka. Darsiin 313dhaa hangan. Darsii 314 isiin suuraa Qasas aayata 29irraa qabdee hanga aayata 50tti deemti. Juuza 20ffa'a. Sadaqa Allahu al-Aziim. Ma'naan aayatoota kanaa akkan. Falammaa qadaa Muusa al-ajal. Duuba Muusan hoggaa bara kurnan san re'ee isaaf tiisee fixu, wasaara bi'ahlihi, jaartii isaa fudhatee ilma isaati fi khaadima isaati wajji re'ee qabuu wajji odoo Misratti deebi'uudhaa yaa'anuu, aanasa fago'oo arge, min jaanibi Xuuri, moggaa gaara Xuur je'amutti arge, naaroo, ibidda halkan dukkana akkaan qabbanaayu kan waan ibsatanii fi waan oowifatanillee dhaban, kan jaartii isaa ciniimmuun qabde. Qaala li'ahlihim kuthuu. Muusan ibidda agarraan warra isaatin akki je'e: "Mee as taa'aa, na jala hin deemina'aa, gara biraatis hin deemina'aa. Innii aanastu naaroo, an ibiddan argee, la'allii aatiikum minhaa bikhabar, ibidda san biratti nama karaa nu qajeelchu argatuudhan kajeelaa, karaa wallaallee nama karaa nu qajeelchu dhabne, aw jadwatin min annaar, takkaa muka yookaa dibaa ibidda qabu isinii fidaa, dibaa ibidda qabun isinii fidaa, la'allakum tas'aluun, akka qabbana tanarraa oowifattan." Falammaa ataahaa, duuba hoggaa bakka ibiddaa san dhaqee muka gurraacha takkaayuu magariisa qaamni isaa hundi ifu argu, nuudiya, Muusa'atti lallabame, min shaaxi'il waadil ayman, moggaa lagaa, moggaa lagaa kan mirga Muusa'aa jirurraa dhagaye, fil buq'atil mubaaraka, bakka Muusa'aaf barakaa qabdu, waan dubbii Rabbii achitti dhagayeef, min ashajara, mukarraa dhagaye, an yaa Muusaa innii ana Allahu rabbul caalamiin. Wanni dhagaye: "Yaa Muusaa, kan ifaa kana muka kanarratti uume ana Rabbii keeti, Rabbiin namalee hin jiru" jechaa dhagaye. Wa an alqi casaak, ammas wanni dhagaye Rabbiin wanni je'een: "Ulee harkaa qabdu tana darbi" jechu. Duuba ni darbe. Darbinaan bofa guddaa taate. Falammaa ra'aahaa tahtazzu, Muusan hoggaa ulee bofa taatee sossootu argu, ka'annahaa jaan, tan akka bofa xiqqaa looyutti lootu, guddoo akka biraa tayu'uu wajji bofa waan dhagaa taye kan mukaa fi citaa taye liqimsu, kan dhagaan inni liqimsu sun akka waan gaaraa ka'ee qilee bu'utti didichu. Duuba hoggaasan Muusan sodaatee, wallaa mudbiroo, dheeyse, irraa gara gale. Walam yucaqqib, if duuban mil'anne. Duuba Rabbiin Muusa'atti lallabee akki je'een: Yaa Muusaa, aqbil walaa takhaf. Yaa Muusaa, koottu, hin sodaatinii. Innaka minal aaminiin, ati warra nagaya argaturraayi. Uleen tun waa takka sin gootu. Usluk yadaka, shanacha kee seensisi, fi jaybika, mormoo qamisa keetii keessa, takhruj baydaa'a, adii taateti baatii. Duuba seensisee isii adii akka adu'utti iftee ija nama buttu baase. Kanuma harki isaa magaalaa, min ghayri suu', kan addeenya dhukkubarraa dhufe hin tayin, kan dhukkuba baras je'amu fa'arraa dhufe hin tayin. Wadmum ilayka janaahaka, harka kee kan mirgaa kan ife san mormoo keessan bobaa bita'aa jala kaayi, itti maxxansi. Harki lamaan akka kooluu yookaa gofla'aatii. Tanaaf Rabbiin goblaa kee ifitti maxxansi je'e. Min arrahbi, sodaa hoggaa harki si addaate sitti argamte saniif. Hoggaa harka duraan addaate san bobaa jala keesse, harki akka duratti deebi'aa, sodaan sirraa deemtii. Fadhaanika, ule'ee fi harki ati agarte kun, burhaanaani, mucjizaa lama, ragaa lama, min rabbika ilaa fir'auna wa mala'ih, kan Rabbii keetirraa Fir'auna fi ummata isaa warra malatti geessitu. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, isaan warra karaa Rabbirraa baye tayanii jiranii. Qaala rabbi innii qataltu minhum nafsaa, jennaanin Muusan akki je'e: Yaa Rabbii kiyya, an ummata Fir'aawnarraa nama ajjeesetan jira. Fa'akhaafu an yaqtuluun, sanii je'anii na ajjeesu'un sodaadha. Wa akhii Haaruunu huwa, obboleessi kiyya Haaruun inni, afsahu minnii lisaana, arraba narra qal'ataa, dubbii narra ibsaa. Fa'arsilhu maciya, naa wajji ergi, rida'an haa na gargaaru, yusaddiqunii, akka na dhugo oomsu, akka dhuga'arratti na jabeessu. Innii akhaafu an yukadhibuun, ormi sun na kijibsiisuudhan sodaadha. Qaala, duuba Rabbiin kadhaa Muusa'aa qeebaleefii akki je'e: sanashuddu cadudak, tole, humnatee siif jabeessina, bi'akhiika, obboleessa keetin, wanaj'alu lakumaa, isin lamaanif ni goona, sulxaanaa, mooyannaa, irree, falaa yasiluuna ilaykumaa, waan hamtu'uun isin hin gayanii. Bi'aayaatinaa, mucjizaa teenyan itti dhaqaa, antumaa waman ittabacakumaa, isin lamaani fi warra isin lamaan jala deemetu, alghaalibuun, diina keessan injifataa. Falammaa jaa'ahum Muusaa bi'aayaatinaa bayyinaat, duuba hoggaa Muusan Fir'aawna fi orma isatti mucjizaa teenya mul'attu'uun dhufu, waan inni ergamaa Rabbii tayuu ibsu isaan garsiisu, tan akka ule'ee harkaa, qaaluu maa haadhaa illaa sihr, kun waan biraatii miti, falfala, muftaroo, kan inni if biraa kaasee baase. Wamaa samicnaa bihaadhaa fi aabaa'ina alawwaliin. Nuti waan inni fide kana zamana abbootii teenyaa ta dur keessatti hin dhageenye je'an. وقال موسى ربي أعلم. نبي موسى أكجئين ربي كيات بيخة بمن جاء بالهدى من عنده نمهك آن أجلؤون إسبرا في ومن تكون له عاقبة الدار نما من فارفمان booddeen gaarin addunyaa fi aakhiraatti isaaf toltu rabbiin ni beeka. Sun ana kan haqa booddee toltu'utti nama geessun isinitti dhufe. Innahu laa yuflixu adh-dhaalimuun. Kaafirri abaduma hin milkaayu. وقال فرعون يا أيها الملأ. فرعون أمة إسات أكجئ يا ورملا ما علمت لكم من إله غيري نملي ربي برائسني فجراتوهم بيخو. فرعون نخجب ملي أكا إني سمئي في دتشيهن أومن akka lubbuu isaatuu inni hin uumin akka ummata isaa inni hin uumin ni beeka. Ammoo Fir'aawna eega bara 40 akki je'ee ummata isatti hijibe an rabbii keessan kan irra gudda'aati je'e. Duuba الربي برات إسني جرا هم بين جئت وزير يوكا قندال إسا كان هامان إسان جأنين أكجئ فأوقد لي يا هامان على الطين. يا هامان بردد منان جارا ناقبي فاجعل لي صرحا من إيرا ناجاري لعلي أطلع إلى إله موسى. أكن ربي موسى إساتنا إرجج أكنت تبايو وإني لأظنه من الكاذبين. إني ربي برات جراء إساتنا إرجج جئون خجب إسات سيا إني ور خجب الراتيؤ إيادا. واستكبر هو وجنوده في الأرض. أكست فرعون في أشكر إساء بي مصر كيست إفقدسا بغير الحق حق أعمال إتي وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. إسان waan du'anii gama keenya deeffamanii waan isaan dalaganirraa isaan hin gaafanne seyan. فأخذناه وجنوده دوبا إسان جلنا كيس وسنا بانا إسا في أشكر إسا أبني فنبذناهم في اليم بهرت إسان دربني أمن. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. mee akka booddeen warra rabbitti balleessee taate laali akka isaan itti dhuman. وجعلناهم أئمة orma san matootii kuffaarati addunyaa irratti goone. يدعون إلى النار kanneen gara ibiddaa nama yaaman rabbitti waaqindeessu'uun waan rabbin tayin ibaadu'utti نما يامؤون. ويوم القيامة لا ينصرون. قياك يا مآهن قرقارما إسان تمس عذاب إسان الرادبسهن أرقة. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة. أمة فرعون سن الدنيا تنكيست أبارسن تكايو إكينيا إسان ففنه يوكا دربنه. ويوم القيامة هم من المقبوحين. إسان قياك يا ماء ور أكان فكفمه Fuulli gurraachomu'uun rahmatarraa fagaatu'uun takkaa fageeffamu'uun. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, dhugumaan Muusa'aaf kitaaba Tawraat je'amu kenninee jirra. Min bacdi maa ahlakna alquruuna al'uulaa, eega ummata hedduu isa duraa kan akka ummata Nuuh, Huud, Samuud fin'ee. Basaa'ira linnaas, kitaaba qalbii namaa ibsu, wahudan, kan nama waan inni je'etti dalage karaa gaarii qajeelchu, warahmatan, kan warra isatti amaneef rahmata qabu, la'allahum yatadhakkaruun, akka isaan gorfamaniif, akka isaan waan irraanfatan yaadataniif. Wamaa kunta bijaanibil gharbiy, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ati gaara yookaa laga Rabbiin Muusaa itti dubbise san maddii gama lixa yookaa dhiya Muusa'atti hin argamne. Idh qadaynaa ilaa Muusa al-amra, hoggaa nuti Muusaa dubbifnee Fir'awnatti ergine. Wamaa kunta mina shaahidiin, waan achitti argame, dubbii Muusa'aa fi Rabbi jiddu'utti argamte hin agarre. Tanaaf jecha waan dabre kan ummata keetii odeessitu ati if biraa kaaftee akka argametti odeessuu hin dandeeysu. Wanni ati odeessitu waan yaroo fagoo keessatti argame, ati gaafas achin jirtu. Walaakinnaa ansha'naa quruunaa, haa tayuu nuutu eega nabi Muusa'aatii ummata hedduu uumnee finnee. Fataxaawala calayhimul umur, zamanni dheeratee shari'aa Muusa'aa irraanfatan. Zamanni dheeran irra dabruu keessa kaan darbanii, kaan itti ida'anii, kaan jirjiiranii, dhuga'aa fi kijiba walitti makanii hayn'i wallaalame. Hoggaasan haqa mul'isu'uu jecha si erginee waan argame akka argametti sii odeessine. Wamaa kunta saawiyan fi ahli Madyan, ati biyya Madyan taa'uu hin turre. Tatluu calayhim aayaatinaa, kan waan achitti agarte oduu Shu'aybi fi intala isaati fi Muusa'aa san warra Makkatti takkaa warra Makkarratti qaraatu. Karaan waan warra Makkarratti qaraatu beeyten achitti argamu'uunii miti. Walaakinnaa kunnaa mursiliin, haa tayuu nuutu si ergee qur'aana oduu warra dur qabu sirratti buusee waan san beeytee waan san isaanirratti qaraata. Odoo nuti si erginee qur'aana sirratti buusuu baanne waa takka odeessu'uuf hin dandeessu. Wamaa kunta bijaanibi xuur, ati yaa ergamaa kiyya Muhammad gaara Xuur je'amu bira jiraachuu hin turre. Idh naadaynaa, waytii Muusaa yaamnee kitaaba Tawraat jabeessii qabadhu jenneen, hoggaa nama 70 wajji Tawraat fudhatu'uu dhufe. Nabi Muusan ergamu'uu fi Tawraat argatuu jidduu bara 40tu jira. Waan dubbanne san hunda qaama keetin bira hin jirtu. Walaakin rahmatan min rabbik, haa tayuu nuutu si erge si guddisu'uuf. Rahmata Rabbii keetirraa akka argattuuf, akka gabroota kiyya hundaaf rahmata Rabbii keetii taatuf. Litunzira qawman maa ataahum min nadhiirin min qablik, akka ummata si dura namni ittin ergamin sodaachiftee qajeelchituuf. Isaan warra addunya'aati. Waan sii fi nabi Iisaa jidduu hanga bara 600 ergaan Rabbii ittin dhufiniif. Takkaa isaa warra Makkaati, waan nabi Ismaa'iil booda ergaan ittin dhufiniif. La'allahum yatadhakkaruun, akka gorfamanii qajeelaniif isaanitti si ergine. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم, odoo sababaa kufrii isaanitiif, sababaa waan isaan harka isaanitiin dalaganii dabarsaniif balaan isaan tuyxee, فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا, duuba yaa Rabbii keenya, maaliif nama nu qajeelchu nuun ergin, فنتبع آياتك, akka aayata kee jala deemnee, ونكون من المؤمنين, warra amanirraa taanu jechuu baattanii, silaa ergaa isinitti hin erginu. Hoggaa isin kafartan daddafneeti isin fin'a yookaa balaa isinitti buufna. Duuba akka isin akkas hin jenneef, akka waan himattan dhabdaniif isinitti erginee karaa hama'aa fi gaarii addaan isinii baafne. فلما جاءهم الحق من عندنا, duuba hoggaa hayni warra Makkatti dhufu, hayni nabi Muhammadii kan Qur'aanni haqa ibsu irratti bu'e, قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى, maaliif Muhammad waan akka Muusan kennamee hin kennamin? Maaliif mucjizaa akka harkaa takka ule'ee takka, maaliif Qur'aanni bakka takkaa hin bu'in akka Tawraat bakka takkaa bu'etti je'an? Duuba Rabbiin akki je'e: أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل, si isaan si dura waan Muusan kennametti kafaranii hin jiranii? قالوا سحران, ormi kuffaaraa sun wanni je'an, Muusa'aa fi Muhammad falfaltoota lama, تظاهرا, wal gargaaranii falfala dhufaniin keessatti wal dhugo oomsan je'an. Wanni akkana je'aniif orma Arabaa kan kuffaara Makkaatu ergaa ulamaa Yahudi'itti erganii, mee Muhammadirraa nuu odeessaa je'aniin. Jennaan ulamaa Yahuda'aa orma Arabaatiin, Muhammad kanuma Muusan itti amanaa je'ee nuu dhaame, kan Tawraat keessatti dubbatame je'een. Hoggaasan kuffaarri Makkaa Muusa'aa fi Muhammad falfaltoota lama je'anii, وقالوا إنا بكل كافرون, ammas akki je'an, nuti Muusa'aa fi Muhammaditti, Tawraati fi Qur'aanatti kafarre je'an. قل فأتوا بكتاب من عند الله, duuba wanni isaanin jettu, mee kitaaba biraa Rabbi biraa fidaa, هو أهدى منهما. Kitaaba Tawraati fi Qur'aanarra qajeela'a attabi'uhu yoo kitaaba akkasii fiddan jalan deema in kuntum saadiqiin yoo waan jettan keessatti kan dhugaa dubbattan taatan. Fa'in lam yastajiibuu laka duuba yoo kitaaba akkasii fidu'uun dubbii siin deebisin yoo fiduu dadhaban fa'lam annamaa yattabi'uuna ahwaa'ahum isaan haqa jala hin deemanii waan nafseen isaanii jettu jala deemanii beeki. Waman adallu mimman ittaba'a hawaah nama waan nafseen isaa jaalattu jala deeme bighayri hudan min Allah qajeelloo rabbiitiin mala'etti akkanumatti if biraa kaasee waan lubbuun isaa jaalattu dalaga arra oolchurra eenyutu jalla'a namni isarra jalla'aa hin jiru jechuu. Inna Allaha laa yahdi alqawma adh-dhaalimiin rabbiin warra kara'arraa maqee kafare karaa haqaa hin qajeelchu. Darsiin 314 hangan darsii 315 isiin suuraa Qasas aayata 51 irraa qabdee hanga aayata 75tti deemti. Juuza 20. صدق الله العظيم. معنان آياتوتا كنا أكن ولقد وصلنا لهم القول أجمان دبي أد إساني ببافنه قرآن نبي محمد الرت إساني بوفنه لعلهم يتذكرون أك إسان غرفمني أمننيف. الذين آتيناهم الكتاب من قبله ور قرآن در كتاب إساني كنن إسان ور حبشاء نما أفرتما كان جعفر ilma Abii Xaalibii wajji amananii Habasha irraa dhufanii orma Islaamaa kan hiyyummaan itti jirtu garraan Nabi Muhammadiin horii biyyaa qabna deebineeti finnee orma Islaamatiin gargaarraa iznii nuu godhi je'anii deebi'anii fidanii gargaaran. Duuba jarri kunii fi jarri nasaara'aa kan biraa ammallee ormi Yahuuda'aa kan akka Abdullaahi ilma Salaami fi jaalowwan isaa hum bihi yu'minuun isaan Qur'aana kanatti ni amanan. Wa idhaa yutlaa calayhim hoggaa Qur'aanni isaanirratti qara'ame qaaluu aamannaa bihi itti amanne je'an innahu alhaqqu min rabbinaa Qur'aanni kun haqa rabbii keenyarraa dhufe innaa kunnaa min qablihi muslimiin nuti odoo Qur'aanni hin bu'in akka inni Nabi Muhammadii sifti isaa akkanarratti bu'uudhaa taa'u kitaaba keenya keessatti beeynee amannee garraan iimaana ida'anne je'an. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn duuba jarri sun galata yookaa sawaaba lama kennaman waan kitaaba lachuttuu amananiif bimaa sabaruu waan iimaana irratti obsaniif jecha isaan waa lama irratti obsan. Tokko cinqii kuffaara Arabaati, tokko cinqii Yahuuda'aa takkaa Nasaara'aati kanneen isaan amantii isaanii dhiisanii islaamoynaan akka hama'atti isaan cinqan. Kanuma kitaabban isaanii ambiyoonni isaanii yoo Muhammad ergame diin keessan dhiisa'aa itti amanaa je'ee isaan gorse. Wayadra'uuna isaan amanan sun ni deebisan bilhasanati sayyi'a waan gaari'iin waan hamtuu deebisan yoo namni waan hamtuu isaanin je'e isaan gaari'i je'an yoo diliin isaanirraa argamte dafaniiti tawbatanii waan gaarii dalagan. ومما رزقناهم ينفقون waan nuti isaanii kenninerraa sadaqaa baafatanii haajamaa gargaaran. وإذا سمعوا اللغو warri amane sun hoggaa waan akka arrabaa dhagayan akka kuffaarri gowwumma'aaf diin keessan dhiiftan isaanin je'uufaa hoggaa dhagayan أعرضوا عنه nama isaan arrabsu san hin arrabsanii irraa gara galaniiti وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم nuti dalagaa teenya qabna isinis dalagaa teessan qabdan salaamun alaykum nuti nagaya nurraa argattan arraba keenya fi waan biran le'een isin hin tuynu nagaya nurraa argadhaa laa nabtaghi aljaahiliin nuti warra waan beyne wajji jiraatuu hin barbaannu nagayatti je'aniin. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu adeerri yookaa abbeeran isaa Abii Xaalib kan isa guddisee rakkoo hunda wajjiin ba'atee waan hundaan bira dhaabbate islaamayuu isaa jaalalaaf jaatanii jabduu goonan yookaa yaaddoynaan rabbiin akki je'een innaka laa tahdii man ahbabta yaa ergamaa kiyya Muhammad ati nama qajeeluu isaa jaalattu qajeelchuu hin dandeessu qajeelloo nama keessatti uumuu hin dandeessu walaakinna Allaha yahdii man yashaa haa tayuu kan qajeelloo nama keessatti uumee nama qajeelchu rabbii tokkicha wahuwa a'lamu bilmuhtadiin rabbiin warra qajeelu fi kaan adda beeka hunda katabeeti dabarsee jira. وقالوا إن نتبع الهدى معك كفار مكة ون نبي محمد جئ يا محمد akka diin kee haqa ta'e ni beeyna haa tayuu yoo diin kee kanatti seennee si jala deemne arabaan wal dhabnaa gaafas nutakhaxxaf min ardinaa biyya teenya tanarraa buqqifamnee darbamna je'an jennaan rabbiin akki je'e awalam numakkin lahum haraman aamina sinnuti makka biyya itti if amanan isaanii hin goone kan lola rabshaa biyya biraa keessatti argamurraa if amanan kan arabni hundi makkatti duulu'uu fi achitti nama miidhun hin gayuu yaadu yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay kan midhaan waa hundaa biyya hundaa itti yaa'u yookaa fe'amee fidamu rizqan min ladunnaa ifuma teenya biraa isaan razaqnee isaan jiraachisuu jecha tola isaanii oollee duuba akkamitti nama soda'aaf diin rabbii akkatti isaanii toletti seenuu didan mee bitti isaanii tan gaafa isaan kaafiraa nagaya argattee rizqii helte gaafa isaan rabbii akkas isaanii godhe sanitti amanan akkamiin nagaya ammallee rizqii dhabdi hin dhabdu jechuu walaakinna aktharahum laa ya'lamuun haa tayuu irra hedduun isaanii akka wanni jenne haqa ta'e hin beekan. Wakam ahlaknaa min qarya Warra biyyaa meeqaatamiitu jira kanneen nuti lafarraa fin'e. Baxirat maciishatahaa, kanneen jiruu isaanii keessatti quufanii galata Rabbiif galchuu dhiisanii kafaran. Fatilka masaakinuhum, kunoo manneen isaanii kan sababaa kufrii isaanitiif irraa dhumanii one. Lam tuskan min ba'dihim illaa qaliila, nama yookaa mana xiqqaa malee hedduun keessan qubatamne, onumaatu taa'a. Sanuu warra imaltuu yaa'utu guyyaa tokko takka cinaa guyyaadhaa keessa qubata. Wakunnaa naxnu alwaarisiin, manneen jarri sun irraa dhume san nuutu isaanirraa dhaale. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa, Rabbiin kee kan biyyoota yookaa warra biyyaa fixu hin taane sababaa isaan balleessaa dalaganiif. Hattaa yabcasa fi ummihaa rasuulaa, hanga mandara biyya sanii guddaa keessaa ergamaa isaa tokko isaanitti ergee isaan gorsutti. Yatluu calayhim aayaatinaa, kan aayata keenya Qur'aana irratti qara'u. Wamaa kunnaa muhlikii alquraa illaa wa ahluhaa zaalimuun, nuti biyya takkallee hin balleessinu yoo warri biyya sanii waan Rabbiin irraa dhoowwe balleessee if miidhe malee, nabiyyii Rabbiin isaanitti erge kijibsiisanii Rabbitti kafaranii. Wamaa uutiitum min shay, wanni isin addunyaa tana keessatti argattan hori'ii fi waan birarraa, famataa'u alhayaati addunyaa waziinatuhaa, waan xiqqoo jiruu addunyaa tana keessatti ittiin qanani'anii boonaniini hanga jiran, eegasii wanni sun ni dhabamti. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, sawaabni Rabbii isa kan namaa irra caalu, isa kan faaya addunyaa hundarra namaaf hafu. Wanni addunyaarraa namni argatu yoo halaal ta'e irraa gaafatama, yoo haraam ta'e itti yakkama yookaa qixaaxama. Afalaa ta'qiluun, si ayli'iin laaltanii waan hafaatu waan dhabamarra caalaa hin beeytanii? Afaman wa'adnaahu wa'dan hasanaa, si namni nuti jannata isaaf kennuu baallama seenneef, fahuwa laaqiihi, kan inni waan san argatu'uu taa'u, kaman matta'naahu mataa'a alhayaati addunyaa, akka nama faaya addunya'aatiin qananiifnee waa xiqqo booda irraa deemee dhabee, summa huwa yawma alqiyaamati min almuxdariin, kan namni sun eegasii guyyaa qiyaama'aa azaaba ibiddaatiif fidamu akka tokko? Akka tokkoo miti jechuu. Kan Rabbiin jannata isaa kennu'uuf baallama seeneef mu'mina, kan azaabni qopheeffameef kaafira. Duuba mu'minaa fi kaafirri walqixaa? Walqixaa miti jechuu. Wayawma yunaadiihim, guyyaa Rabbiin kuffaara warra namaan Rabbi je'ee yookaa jinni'iin takkaa mukaan Rabbi je'ee ibaadu dubbisu dubbadhu, sun guyyaa qiyaama'aati. Fayaquulu Rabbiin wanni isaanin je'u ayna shurakaa'iya alladhiina kuntum tazcumuun mee wanni isin shariika yookaa qixxeeteeti jettanii naa achitti gabbartan eessa jiran. Qaala alladhiina haqqa calayhim alqawl warri azaabni itti murame matootin warra jallatee akki jettu rabbanaa haa'ulaa'i alladhiina aghwaynaa yaa rabbii keenya jarri kun isaan nuti jallifne aghwaynaahum kamaa ghawaynaa akkuma jallannetti isaan jallifne dirqiidhan isaan hin jallifne jallina keenya itti odeessinaanuma akka nuti jallannetti jallatan waan nuti maraxanne maraxatanii yookaa filatanii nuti jallinatti isaan hin dirqine tabarra'naa ilayk nuti isaanirraa qulqullaayuu siin geenye yaa rabbii keenya maa kaanuu iyyaanaa yacbuduun jarri sun nun ibaadu nun gabbaru waan nafseen isaanii jaalattu ibaadan malee. Waqiila ducuu shurakaa'akum wanni isaanin je'amu mee asnaama rabbitti qindeessitanii gabbartan kan nu shafa'an jettan yaammadhaa isaanin je'ama. Fada'awhum falam yastajiibuu lahum duuba yaammannaan waa takka waan dirmatee fi azaaba isaanirraa deebisu dhaban. Wara'aw al'azaaba ammoo azaaba if maddi itti argan. Law annahum kaanuu yahtaduun odoo addunyaatti qajeelanii silaa azaaba ibiddaa kana hin argan. Tanaaf oduma qajeellee je'anii sheenayan waytii sheenan hin fayyanne. Wayawma yunaadiihim fayaquul guyyaa rabbiin orma kaafiraa yaamee dubbisu dubbadhu wanni je'uun maadhaa ajabtumul mursaliin orma ambiyootaa kan an isinitti erge kanneen diin kiyyatti isin yaaman maalin jalaa owwaattan takkaa deebiftaniif didda'aan immoo qeebal'uuni je'aan. فعميت عليهم الأنباء يومئذ دوب قافس والربي في ديبسا كان إسام باسو أبا أمأني فهم لا يتساءلون إسان أمأو كيس مال ديبفنا جأني والهنقافتني نمت الإسن. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا أمو نمني كفر إرادي بإيه أمني وانقاري دلقي فعسى أن يكون من المفلحين إني ور ملكايتيون قرطئي. وربك يخلق ما يشاء ويختار ربينك وانفئ أوما وانفئ مرتأة يوكافلة ما كان لهم الخيرة كفار فلنان أبو نما توكو نبيي قد إرجون أمة توكو توكو رجالتسون توكو درسي توكو بودآنسون دلقا خالق آتي دلقا ربيتي gabroonni waan rabbiin fedhe malee waa fedhuu yookaa maraxatuu hin dandayan takkaayuu hin qaban. Subhaanallahi wa ta'aalaa ammaa yushrikuun rabbiin Waan kuffaarri Rabbi je'ee isatti qixxeessurraa qulqullaaye. Rabbiin fakkaataa hin qabu. وربك يعلم ما تكن صدورهم Rabbiin kee waan gabroonni isaa gara'atti qabatu hunda kufrii tayuu iimaana tayuu ni beeka. وما يعلنون waan isaan arrabaan je'anii mul'isan hunda beeka. وهو الله لا إله إلا هو Rabbiin kan isa malee Rabbiin biraa hin jirre. له الحمد في الأولى faarun addunyaa tanarratti kan Rabbiiti, والآخرة jannata keessattis faarun kan isaati. Namni faaruu haqa godhatu addunyaa fi aakhiraatti, ammaa fi boodatti Rabbi malee hin jiru. وله الحكم waa hunda keessatti firdiin ta Rabbiiti. وإليه ترجعون hundi keessan eega duutanii kaafamtaniiti gara Rabbii deeffamtan. قل أرأيتم mee gartanii naa odeessaa ji'iin, إن جعل الله عليكم الليل سرمدا yoo Rabbiin addunyaa hunda walitti dhaabee halkanuma qofa godhe kan hin bariine, إلى يوم القيامة hanga guyyaa qiyaama'atti, من إله غير الله يأتيكم بضياء mee Rabbiin biraa eenyu kan guyyaa ifaa isinii fidee akka dalagatuu dandeessan isin godhu? أفلا تسمعون si waan isiniin jennu kana dhageessanii gorfamtanii waan Rabbin tayin gabbaru irraa hin dhaabbattanii hin deebitanii ji'iin. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا ammas akki jettuun mee naa odeeysa, yoo Rabbiin guyyaa zalaalamii isinirra teessise kan hin dhiine, إلى يوم القيامة hanga guyyaa qiyaama'atti, من إله غير الله يأتيكم بليل eenyu mee namni Rabbi hin tayin kan halkan isinii fidu, تسكنون فيه kan isa keessatti dalaga irraa harabaafattan? أفلا تبصرون si badii isin keessa jirtan tana hin agartanii? Rabbitti waa qindeessu irraa hin deebitanii? ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار Rabbiin keessan waa heddu'uun rahmata isinii godhe. Rahmata isarraa halkanii guyyaa isinii uumu. لتسكنوا فيه akka halkan keessa harabaafattaniif, ولتبتغوا من فضله akka guyyaa keessa deemtanii dalagattaniif, ولعلكم تشكرون akka waan Rabbiin halkanii guyyaa keessatti isiniin qananiisirratti galata isaaf galchitaniif. ويوم يناديهم guyyaa Rabbiin orma kuffaaraa yaamee, فيقول isaanin je'u, أين شركائي الذين كنتم تزعمون wanni shariika kiyya yookaa qixxee Rabbiiti jettanii ibaaddan eessa jira je'uun dubbadhu. Sun guyyaa qiyaama'aati. ونزعنا من كل أمة شهيدا guyyaa ummata hundarraa fuunu ragaa isaan keessaa baafnee fuunu. Sun nabiyyicha ummata hundaati kan waan ummanni sun je'een ragaa itti bayu. فقلنا هاتوا برهانكم duuba warra Rabbitti waa qindeessen mee ragaa keessan. Waan jettanirratti Rabbiin hiriyaa qaba jechuu keessanirratti fidaa. Duuba ragaa dhabanii, facalimuu anna alhaqqa lillaah, hayni ka Rabbiitii beekanii, Rabbii tokkicha malee wanni ibaadaa yookaa gabbaruu haqa godhatu hin jiruu beekanii, wadalla canhum, if biraa dhaban, maa kaanuu yaftaruun, waan kijibaan addunyaarratti Rabbi je'anii ibaadan. Warri Iisa'aan Rabbi je'ee ibaadu, kan Uzayrin Rabbi je'ee gabbaru, kan aduu, dhagaa, jinnii gabbaru hundi, wanni gabbaruu ture sun duraa baddii takkaa duraa baddee, Rabbii tokkicha isa uume malee ni dhaba takkaayuu ni dhabe. Darsiin 315soodhaa hangan. Darsii 316so'oo isiin suuraa Qasas aayata 76rraa qabdee hanga aayata 88tti deemti. Sadaqa Allahu al-Aziim. Ma'naan aayatoota kanaa akkan: Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa, namichi Qaaruun je'amu ummata Muusa arraayi, nama isatti amane, ilma adeera isaati fi haboo yookaa indooyyee isaati, kan Tawraat akkaan beeku. Fabaghaa alayhim, duuba Muusa'aa fi Haaruuni fi ummata isatti if guddise, hori'ii fi beekkomsaa fi waan biralle'een. Wa aataynaahu min alkunuuz, Qaaruunif horii guddaa kenninee jirra, maa inna mafaatixahu, horii furaan takka miftaahni isaa heddommina keessa, latanuu'u, ulfaatee dadhabsiisu, bil'usbati, jamaa'aa yookaa tuuta heddu'utti ulfaatu, ulil quwwa, warra akkaan humna qabu heddu'utti ulfaatu. Akka je'anitti furaa yookaa miftaaha manneen yookaa bakka horiin isaa kaayamuu gaangee jajjabduu 70tu ba'ata je'an. Idh qaala lahu qawmuhu, gaafa ummanni Qaaruun Qaaruunin je'e dubbadhu. Isaan banii Israa'iili. Wanni isaan je'aniin: laa tafrah, hori'iin hin gammadin, isaan dhaaddattee namattiin boontee je'aniin. Ammoo horii aakhira'arratti si gargaaru argatu'uuf gammaduun, kan akka horii liqii ifirraa galchituun argatu'uuf gammadu'uu sun humaan qabu. Inna Allaha laa yuhibbul farihiin, Rabbiin warra karaa malee gammadu hin jaalatu je'aniin. Ammas wanni je'aniin: wabtaghi fiimaa aataaka Allahu ad-daara al-aakhirah, horii Rabbi sii kenne kanaan mana aakhira'aa barbaadi. Horii kee kana karaa Rabbiin jaalatutti takkaayuu fedhutti baasu'uun. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, addunyaarraa qooda kee hin dhiisinii fudhu. Waan addunyaarraa aakhiraatti si wajji galu, kan sinqii sii tayu, hin irraanfatinii dalagadhu. Qoonni namichaa hoggaa du'e kafanaa fi sawaaba waan hanga jiru dalagateeti. Wanni kun qooda isaatii miti. Ammas wanni je'aniin: wa ahsin. Tola namaa ooli, sadaqadhu, haajamaa haajaa baasi, rakkataa horii keetin furi. Kamaa axsana Allaahu ilayk, akka Rabbiin tola sii oolee sitti bal'isetti. Walaa tabghi alfasaada fil ard, cubbuu yookaa dilii dalaydee dachii balleessuu hin barbaadin. Inna Allaha laa yuhibbu almufsidiin, Rabbiin warra waa balleessu hin jaalatu. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Akkasitti gorsinaan akki je'e: horii kana sababaa beekomsan an qabuuf, waanin an haqa godhadhuuf Rabbiin naa kenne malee tola naa oolu'uufii miti je'e. Inni beekomsatti Muusa'aa fi Haaruun malee kan isa caalu hin jiru banii Israa'iil keessa. Yaanni biraa akki je'u: wanni Qaaruun je'e horii kana beekomsan an qabuunan argadhe jechu'u je'a. Wanni akkas je'eef akka je'anitti nabi Muusan beekomsa kiimiyaa je'amu harka sadiirraa harka tokko Qaaruun barsiise, Yuushac sadiirraa harka tokko barsiise, Kaalabis sadiirraa harka tokko barsiise. Duuba Qaaruun waan jarri lamaan barates isaanirraa barateeti guuttatee hori'iin horu'utti seene, hanga dhagaa meeta maaldaya takkaayuu nuhaasa ziqiya godhuu baree quufetti, kan zakaa sadaqaa irraa baasii warra waan qabne gargaari, waan Rabbiin sitti bal'iseef jennaanin horii kana beekumsa kiyyaanin argadhe malee wahi akkanumaan Rabbiin naa kenne je'ee nabi Muusaa nabiyyummaa isaa jibbu'uu fi Haaruun imaama tayuu isaa jibbuu nama tuffatuu itti fufee gorsa fudhatuu dide. Duuba Rabbiin akki je'e: awalam ya'lam, si Qaaruun hin beeyne, anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruun, akka Rabbiin warra isa dura dabrerraa fixe, man huwa ashaddu minhu quwwa, nama humnaan isarra jaba'aa, wa aktharu jam'a, kan isarra horii walitti qabuu heddommaatu hin beeyne? Inni san ni beeka, haa tayuu sanumaa wajji badii san dalage. Walaa yus'alu an dhunuubihimul mujrimuun, Rabbiin hoggaa warra badaa fixuu fedhe badii isaan dalagan hin gaafatu, numa fixa, waan dalagaa isaanii beekuuf jecha. Akkasitti hisaaban malee ibidda seenan. فخرج على قومه في زينته. Gaaf tokko Qaaruun faayateeti warra isa jala deemu wajji kan 4000 gayu, kanneen isaani fi wanni isaan yaabbatan ziqiyaa fi hariiran faayamte ummatatti bayan. Kan mirga isaa gabroonni dhiiraa 300, gama bita'aa gabroonni dubraa 300 dhaabbatu namatti mul'ate. Qaala alladhiina yuriiduuna alhayaata addunyaa, duuba warri ummata isarraa jiruu addunya'aa fedhu akki je'e: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, odoo addunyaa tanarratti waan akka Qaaruun argatee arganne. Innahu ladhuu hazzin caziim, inni nama Qooda guddaa argate je'an. وقال الذين أوتوا العلم jennaan warri waan Rabbiin aakhiraatti mu'minaaf qopheesse beeku akki isaanin je'e: ويلكم, bada'aa, akkana hin je'inaa. ثواب الله خير, sawaaba Rabbii jannata isaatitu jiruu takkaa waan Qaaruun argaterra caalaa, لمن آمن وعمل صالحا, nama amanee waan gaarii dalageef. ولا يلقاها, jannata san hin argatu, إلا الصابرون, warra ibaada irratti obsee dili irraa obse malee. فخسفنا به وبداره الأرض, duuba Qaaruun jallina keessa wasanaa baanan dachiidhan liqimsi jennee dachiin isa liqimsite. Akkasuma mana isaa kan horiin isaa keessa jirus dachiidhan liqimsi jennee liqimsite. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله, duuba tuuta takka tan isaaf dirmattee Rabbii achitti azaaba Rabbii isarraa dhoowwitu hin arganne. وما كان من المنتصرين, ammallee lubbuu isaatin azaaba yookaa badii ifirraa dhoowwuu hin dandeenye. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون, hoggaa Qaaruun badu warri kalee odoo waan akka Qaaruun argatee arganne je'ee hawwe, warri odoo akka isaa taanee je'e wanni je'utti seene: ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده, way Rabbiin abbaa fedheef gabrootan isarraa rizqii hiree itti bal'isa, ويقدر, abbaa fedhetti rizqii xiqqeessee itti rakkisa. لولا أن من الله علينا, odoo Rabbiin nuuf rahmatee nu qananiisuu baate, لخسف بنا, silaa akka Qaaruunin cittetti dachiin nuun citti. ويكأنه لا يفلح الكافرون, way warri kafare kan qananii Rabbii morome hin milkaayu. Akka Qaaruun taye taya. Rabbiin akki je'e: تلك الدار الآخرة, jannata waan lubbuun feetu keessatti argatan san, نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض, warra if guddisuu hin feene, warra nama xiqqeessuu, namatti roorrisuu, jiruu addunyaa tana keessatti namaa ol tayuu hin feeneef, ولا فسادا, warra dilii dalagee nama ajjeesuu fa'aan lafa balleessuu hin feeneef goone takkaayuu uumne. والعاقبة للمتقين, boodden gaarin nama azaaba Rabbii sodaadhaa je'ee dubbii Rabbii dhagayuufi. من جاء بالحسنة فله خير منها, namni waan gaarii takkittii dalage sawaaba isi irra caalu argata yookaa kennama. Sun waan gaarii takkittii dalagerratti sawaaba yookaa galata 10 argatu'u. ومن جاء بالسيئة, ammoo namni dilii dalage, فلا يجزى الذين عملوا السيئات, warri hamtuu dalage sun hin yakkamu, إلا ما كانوا يعملون, waan dalaganiin malee. Hanga dalaganiin malee waan biraatin hin yakkaman. Akka waan gaarii takka yoo dalagan sawaabni namaaf ida'amutti, yoo hamtuu takka dalagan qixaan'i yookaa yakki namatti hin ida'amu. إن الذي فرض عليك القرآن yaa ergamaa kiyya Muhammad, inni qur'aana sirratti buuse Rabbiin kee, لرادك إلى معاد, Makkatti si deebisa. Wanni Rabbiin aayata tana buuseef Nabi Muhammadiitu, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, gaafa Makkarraa hijiraa baye isaa Madiina'atti deemu, hoggaa bakka Juxfaa je'amtu gayu gara Makkaa mil'atee isiidhaaf hawwee, "Odoo ummanni kee sirraa na baasuu baate silaa sirraan bayu," je'ee Makka dubbise. Hoggaasan Rabbiin akki je'een: "Sii humna guddoo qabun Makkatti si deebisaa, hin yaaddawin," je'ee abdachiise. Duuba Rabbiin akkuma baallama seenefitti isaa humna guddoo qabu Makkatti deebi'ee qabatee warra Makkarraa isa baase san harka kennisiisee Makka biyya Islaamaa godhe. Ormi kuffaaraa warri Rabbi moromu nabiin akki je'an: "Ati jallina keessa jirta." Hoggaasan Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e: قل ربي أعلم من جاء بالهدى. Orma kuffaaratiin akki jettu: "Nama haqaan dhufe kan qajeelloo keessa jiru Rabbiitu beeka." ومن هو في ضلال مبين, nama jallina mul'ataa keessa jirus Rabbumaatu beeka ji'iin. Kan qajeello'oon dhufe nabii, kan jallina keessa jiru isaani orma kuffaarati. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, odoo qur'aanni sirratti hin bu'in qur'aanni sirratti bu'uu hin kajeeltu. إلا رحمة من ربك, haa tayuu Rabbii keetitu rahmata sii godhee qur'aana sirratti buusee si guddisee. فلا تكونن ظهيرا للكافرين, kaafiraaf gurmuu hin ta'in, diin isaanii sanirratti isaan hin gargaarin. ولا يصدنك عن آيات الله, ormi kuffaaraa aayata Rabbirraa sin dhoowwin, irraa sin deebisin. بعد إذ أنزلت إليك, eega sirratti buufamtee dubbii isaaniin dhagayin, waan isaan je'an hin dalagin. وادع إلى ربك, gara tawxiida fi ibaadaa Rabbii keetitti nama yaami, gara Islaamaa nama yaami. ولا تكونن من المشركين, warra Rabbitti waa qindeessurraa hin tayin, karaa isaanirratti isaan gargaaru'uun. ولا تدع مع الله إلها آخر, Rabbii tokkichaa wajji waan biraa hin ibaadin, hin yaammatin. لا إله إلا هو, isa malee Rabbiin biraa hin jiru. كل شيء هالك إلا وجهه, wanni hundi ni dhumtii, ni dhabamtii, Rabbii tokkicha qofaatu hin dhumne, hin dhabamne. له الحكم, firdiin kan Rabbiitii, murtiin ta isaati. وإليه ترجعون, eega duutanii. Qabri'ii kaafamtaniiti gara isaa deeffamtan. Duuba waan dalaydan hundarraa isin gaafataa beekaa. Darsiin 316 hangan.